Makanko Haftam Girman Jedhama Godin Arsii Aanaa Hexoosa Ganda Gondee Fincamma keessatti argamna. Gaheen hojiitii hojjetaa misooma midhaaniiti. Egaa guyyaa har'aa akkaataa itti fayyadama xaa'oo adii yookaan yuuriyaa saayid direesing yookaan xaa'oo cinaa itti naquu qamadii itti naquutti isinitti agarsiisna. Kanaaf qotee bulaan akkuma agartan kana maatii isaa hirmaachisee shoggaraa kan isinitti mul'atu ta'uu isaati. Kanaaf xaa'oo adii yookaan yuuriyaa faayidaan isaa oomishaaf oomishtummaa keenya dabaluu keessatti gahee guddaa qaba. Egaa akkuma beekamu xaa'oon yuuriyaan yookaan xaa'oon adii itti fayyadamuun oomisha dabaluu keessatti gahee guddaa kan qabu nama kamiifuu ifaadha. Kanaaf itti fayyadama xaa'oo kanarratti yeroo dursa midhaan facaasnu harka tokko sadaffaa xaa'oo NPS yookaan DAP'dhaan walitti maknee kan fayyadamnu ta'uusaati. Har'a gaa xaa'oo lama sadaffaa irraa nu hafe sana maasii kanatti fayyadamna. Kanaaf xaa'oon kun tokkoffaa dhala midhaanii irratti ija midhaanii firee guutee kennuu irratti gahee olaanaa qaba. Oomisha keenya dabaluu keessatti xaa'oo yuuriyaa fayyadamuun naannoo parsantii afurtamaa dabaluudha barreeffamoonni tokko tokko kan ibsan jechuudha. Kanaaf akkaataa ittiin qamadiin kun qamadii King Bird jedhama. Sararaan kan faca'e kanammoo akkaataa kunuunsa midhaaniitiif midhaan sararaan faca'e kan namatti tolu ta'uusaati. Xaa'oos cinaatti naquudhaan kan namatti tolu ta'uusaati. Itti fayyadama isaati irratti akkaataa akkamiin akka fayyadamee fi maal gochaa akka jiru bu'aa maal akka nu argisiisu qotee bulaan kun nu ibsuu danda'a jechuudha. Kanaafuu garuma isaa isin dabarsee akkuma argitan maasaa shoggaraa jira. Kanaaf yaada isaa nu ibsa, faayidaa xaa'oo isaa kanaa nu ibsa, maalirraa akka argate, maalirraa akka jiru nu ibsuu danda'a. Gara obbo Zawdee Kaasaa isin dabarsee jira jechuudha. Akkam jirtan obbo Zawdee? Fayyaa keessani? Nagaa jirtu? Akkam jirtan? Fayyaa jirtu? Hojiin akkam? Shaggaadha. Qamadii kana sararaan facaastan? Sararaan facaafne amma yaa'u shoggoraa jira. Akkuma agarree beellama qabnaa xaa'oo itti fayyadamuu kanarratti xaa'oo yuuriyaa itti fayyadamuudhaaf saayid direesingii yookaan cinaadhaan itti naquudhaaf fayyadamaa jirtanii mee maqaa keessan nu ibsitanii sana booda hojii keessan maal akka hojjechaa jirtu nu ibsa. Maqaan koo Zawdee Kaasaan jedhama. Gandi koo ganda Gondee Fincammaati. Egaa garee tokkoffaadha. Amma midhaan kutukkota yookaan shokaluu irra jirra. Kun immoo Taammiraat Zawdeeti kiyya. Ishiin immoo Gannas Zawdee jedhamti. Amma ishiinis na gargaaraa jirti jechuudha. Mee obbo Zawdee, amma xaa'oo adii yookaan yuuriyaa fayyadamaa jirtan. Xaa'oo kana midhaan faca'ee yookaan qamadii facaastanii guyyaa meeqatti itti fayyadamaa jirtan? Egaa dura wajjiniin harki tokko irra sadii dura wajjii faca'ee jira. Amma immoo yuuriyaa lama irra sadii amma jala facaasa kutukkotaa jira jechuudha. Ara guyyaa 32 ta'ee jira. Ara guyyaa 32 jechuudha erga faca'ee. Amma dhala irra jiraas dhala amma 4ffaa irra jira. Yoo yuuriyaa immoo jala kennaafit kutukkotna jechuudha. Egaa gaariidha obbo Zawdee. Akkaataa amma nu ibsitan kanaan lafti kun hagamii amma kan itti fayyadamaa jirtanii yuuriyaa immoo iyyuu kiiloogiraama duraan fayyadamtanirraa hagama bifamtanii amma itti fayyadamaa kan jirtan hagam ta'a? Egaa dura yoo madaabaraa kenninuufi dura wajjii faca'e. Jechuun matoo yoo ta'u matoo san immoo isa bakka sadiitti qoonnetti lafa goona kaan dara jala faca'e wajjin. Amma immoo kan facaafnu gimmaasha ruubii saniiti jechuudha. Kanaafuu amma jala yoo sararaa facaafnu jala na'inee dura facaafne. Ammas immoo deebisnee ta'u yoo amma qotokkotaa jiru kennaafi jala akkasitti qofforaa jirra. Amma kun akkuma amma agartan kana lafti kun hektaara gimmaasha waan ta'eef yoo amma yoo qotokkonnu yoo kan lafa daraan dura kan irraa qoonnee lafa goonisan amma yuuriyaa san amma kennaafi jirra qotokkotaa jirra jechuudha yookaan shokaluudha jechuudha. Egaa obbo Zawdee, bu'aa xaa'oo adii yookaan yuuriyaa nutti himtanii jirtu, mee xaa'oo adii kanatti fayyadamuudhaaf meeshaaleen nu barbaachisan maal fa'a? Doomaa gurra tokko barbaachisa. Yoo masmaraa iddoo keessa waan ta'eef akkanatti akka hundee jala akka waliin ga'ee ta'u kan aramaallee jalaa fuudhuuf doomaa tana barbaachisa. Kan barbaachisu amma yuuriyaa barbaachisa. Yuuriyaadha kuni amma. Yuuriyaa tokko irra sadii tanaan dura itti fayyadamne amma immoo lama irra sadii itti fayyadamaa jirra. Kana jala na'inneetu jechuudha. Yuuriyaa barbaachisa.
Ika obo zaude amma meeshaalee barbaachisan yookaan immoo iyyuu xaawoo adii kanatti fayyadamuudhaaf wantoota barbaachisan dhiyeessitanii jirtu. Tokkoffaa xaawoo adii yookaan yuuriyaa dhiyeessitanii jirtu. Lammaffaa shoggartuu yookaan doomaa isa jettan san dhiyeessitanii jirtu. Sadaffaa maatii keessan qopheessitanii jirtu. Egaa amma akkaataa itti fayyadamasaa xaawoo kana cinaatti qamadii kanarratti itti fayyadamtan nutti argisiistan. Egaa amma akkuma laaltan kana shoggortuu yookaan doomaa madaabaraadha. Madaabaraa yoo kenninuuf amma akkanatti jala jala akkatti kenna. Akkanatti dhugaa kenniniif duuban immoo qofooraa deeman jechuudha ijoolleenis. Innis irra deemnee qofooraa jechuudha. Waan sararasaa jala hundeesaa jalatti akka amma midhaan dhalaa jira. Yoo jala jalatti akka hundee argatuuf dhalli siin dabala jechuudha. Yoo jala jalatti dhugaa qofooree duubaniin qofooraa deemanii bakka hundee jalatti akkanatti waliin dhaama jechuudha madaabaraan dhugaa qofooraa. Kanaafuu hundee jalatti waan qofforamee too jalatti waan hedduu dhalallee ammallee hin dabala midhaan waan nu jedhe jechuudha. Kun immoo masmaraa fi waan ta'eef midhaan jalatti seentimeetira 5 irraa fagaatanii yoo jalatti kennineef dhaqeetti hundeen isaa sun soorata isaa argate jechuudha. Hin dhala jechuudha midhaan itti madabalaa deema jechuudha. Kanaafuu yuuruu akkatti kenninaaf jechuudha jala jalatti akkanatti kenninaaf. Amma immoo erga akkana goone madaabaraa erga kennineef akkanatti jala jalatti. Kanatti qofooraa jechuudha. Keessa qofooraa jirra akka madaabaraa argatee madaabaraadhaan wali hundee jala seenetoo hundeen isaa immoo akka dhala jammaru jechuudha. Dhala dabala jechuudha. Kanatti dhugaa qofoorame jala. Kanatti dhugaa qofoorame yuuriyaa suni hin tannanuu dhaqeetti waan wajjin wal argate jechuudha. Madaabaraan yuuriyaan barbaachisaadha jechuudha akkanatti akkaataa kanaan itti fayyadamne jechuudha. Madaabaraan yuuriyaan barbaachisaa waan ta'eef oduu yeroo hundaafuu kennanii too jala facaasaa oduu akkanatti kotokkotamee oomishaaf oomishtummaa dachaan dabale jechuudha. Obbo Zawudee amma egaa akkaataa amma itti fayyadamtan kanaan xaa'oo adii yookaan xaa'oo yuuriyaa kana qoqqoodanii akkaatuma leenjitaniin itti fayyadamaa jirtu. Qoteen bultoonni baay'een naannoo kanatti akkaataa nu arginuttis xaa'oo yeroo yuuriyaa kana yeroo tokko yeroo duraatiif qofa itti fayyadaman. Isin mee bu'aa isaa kana argitanii jirtu argaatis jirtu kanaan duras qotee bultoonni biroo akkaataa isin itti fayyadamtan kanatti akka fayyadamaniif ergaan isin dabarsitan maal? Egaa teknooloojii wajjin deemtu irra jira. Madaabaraa duraan jala facaasaniiti dhiisanii ture. Amma immoo guyyaa 32 irratti wanni jala faca'uuf bu'aa gaarii fida. Maaliif yoo jala kotokkotaa jala naqanii dhala isin dabala. Oomishaaf oomishtummaallee dachaan dabala. Duraan hektaara irraa yookaan kuntaala 15 argamaa ture. Amma immoo bifa haarawaatiin yoo qofforamee yoo madaabaraan itti kennamee too jedhe oomishaaf gara hektaara irraa kuntaala 60 akkaabaabii in argama jechuudha. Egaa akkuma argitan har'a xaa'oo adii itti fayyadamu irratti qotee bulaan obbo Zawudee Kaasaa kan jedhamu kan argitanii. Kanaaf xaa'oo adii yookaan yuuriyaa itti fayyadamu kanarratti waan bal'aa hojjetanii jiru oomishaaf oomishtummaa dabaluu keessattis gahee olaanaa qaba. Kanaaf harka tokko sadaffaa dursa NPS waliin yeroo midhaan faca'u facaasanii jiru. Har'a immoo iyyuu harka lama sadaffaa hafe sanatti fayyadamaa jiru jechuudha. Maatii isaanii hirmaachisanii. Asirratti of eeggannoon taasifamuu qabu maal inni tokkoffaa jiidha gahaan jiraachuu qaba. Maaliif xaa'oon kun amala keemikaalummaa qaba waan ta'eef midhaan keenya gubee balleessuu danda'a. Lammaffaa yeroo aduun hin jirretti itti fayyadamuu qabna. Sababni isaatis xaa'oon kun amala aduudhaan fudhatamuu yookaan hurkuu waan danda'uuf
albuuda naitrojinii waan ol keessaa qabuuf aduu gahaan jiraachuu hin qabu. Obbo Zawudee Kaasaa kanatti namni kamiyyuu xaa'oo yuuriyaatti fayyadamuudhaan oomishaaf oomishtummaa isaa dabaluu keessatti gahee olaanaa taphachuu qaba. Itti fayyadamuu isaanii kanaaf Obbo Zawudee baay'ee galateeffannaa. Jabaadhaa horaa bulaa galatoomaa isiniin jenna. Maatii keessan waliin nagaan ta'a. Yeroo biraa akkanumatti deebinee wal dubbisna. Jabaadhaa nagaan nu ta'a.